Dooktarri kabajaa Artiist Alii Birraan jaalala daa'imummaa isaarraa kaasee muuziqaaf qabuun aartii Oromoo keessatti gahee isaa baataa tureera. Hojiin inni gama aartii Oromoo keessatti hojjetaa tures aartistoota boodarra dhufaniif jabina ta'uu fi damichaan muuxannoo irraa akka fudhatan aartistoonni FBCf kan himan. Alii Birraa nuyiif nama addaati. Alii Birraan abbaa bilisummaa keenyaati. Alii Birraan abbaa qubee keenyaati. Alii Birraan abbaa tokkummaa keenyaati. Alii Birraan nuyiif abbaa aartiiti. Har'a aartiirraa nama tokko dhabne, nama guddaa dhabne. Nama toon taane aartiitu nurraa hir'ate, har'a muuziqaatu nurraa hir'ate. An afaan muuziqaatiin isinitti hima. Muuziqaan sagalee torba qofaa qabdi. Sagalee tokko dhabne har'a. Muuziqaan hir'uudha. Addunyaa irratti har'a, guyyaa har'aa muuziqaan hir'uudha. Nama guddaa dhabne. Biyya kanaaf waa mara, saba tokkoof miti, afaanota torban sirbe san qofaaf miti. Aliin bu'aan inni aartii biyya kanaa keessatti fide, bu'aan inni saayinsii muuziqaa keessatti fide, Aliin jechaan miti ka ibsinu. Aliin waa mara kenna. Ali Birraa waan guddaa nuu kaa'ee dabree jira. Just waan kana ammoo waanuma sammuu baay'een barbaachisu waan inni nuu kaa'ee hubachuuf. Maaliifuu waan ilmoo namaatiif barbaachisu waan ta'eef, common sense jedhu namni hin beeka. Waan kana ammoo itti fufisuuf dhibbaan dhibbatti namni hundi ready dha. Aliin nama salphaatti jechootaan ibsamuu miti. Oromoon ifa amma keessa jirutti akka dhufu nama taasise waan ta'eef, kana qofaas osoo hin taane ogeeyyiin aartichaa Aliirraatii gama maraan waa hedduu akka baratan ragaa ba'aniiru. Hojiileen isaa saayinsiidha. Hojiileen isaa hojiilee raagaati. Aliin nama waggoota 50 dura, 60 dura, bara sabni kun dukkana keessa ture, ifti akka jiru, birraan akka isaa bari'ee isaa bari'aa jiru abdii itti horaa ture. Kanaafuu kun IQ salphaatti ibsituu miti. አሊ ባለሙያ ብቻ ብዬ Aliin nama jaalalaati. Ogeessa. Aartistii jedhee qofaa yoon ibse na jalaa xiqqaata. Sababni isaa qofaa taa'ee inni nama hedduudha. Garraamii namaaf kan dhimmuudha. Nama maallaqaan nama hin tilmaamnedha. Isa ibsuun ni ulfaata. Baay'ee nama gaariidha. በጣም ጥሩ ሰው ነው። ውበት ያለው ነገር መስራትን Ani Aliirraa fageessanii yaaduu, kabajanni indaastirii muuziqaaf qabu, muuziqaan hagam akka bu'a qabeessa ta'ee fi waan hedduun isarraa baradhe. እዚህ ዘመን ላይ ያልደረሰበትን ቀድሞ እሱ በመስራቱ አሻግሮ ማየትን ከሱ በደንብ ተምሬያለሁ። Uummata keenyaaf waan barbaade iddoo inni barbaaduun ga'e ga'e. Otoo waggaa 15, waggaadhuma 10 dabalatee waan facaafate sana haammatee xiqqoo namaa wal jaalatu, amma nageenyi himamuu ka calqabe torbee tokko keessa, torbee sana gammadee isaa wanni jedhu lubbuun isaa darbu baay'ee otoo xiqqishumatu ture yaadaa turre. Egaa kun hojjaa rabbiiti.